Tola oltumman kenna umama dalina mati walde garuda. Namni fedi ke sotin kakaun oluma oluf bat as oso him barbadin nama gargaru tola ola jedama. Oromon akkuma yero rakkina hama ol gargaru jechu walde garu kan mallaqa qabu mallaqa isaatin kan humna qabu humna isaatin walde gare tola walif ola daluni darbe dalutan bakka bu'a yona gahamera. Yero waa'een tola oltummaa ka'u dubartiin dhaabbata waggaa 25 dubartoota deeggaruun akka of danda'an taasisaa ture hundeessan aaddee Zartuhun Tafarraa adda durummaan ni caqafamu. Aaddee Zartuhun ofii isaanii ijoollee abbaa malee guddisuun rakkina keessa darbanii dubartoonni rakkoo akkasii keessatti akka hin hafneef akkasumas diinagdee fi xiinsamuun akka of danda'aniif dhaabbata tola oltummaa kana hundeessu isaanii himaniiru. Hojii tola oltummaa kana waggaa dheeraa waggaa 25 irraadha kan hin jalqabe. Waggaan jalqabu immoo dubartoota 20 wajjin hin jalqabe. Garuu adeemsa keessa lakkoofsi isaanii dabalataa egaa dubartoota hundi isaanii harka qalleeyyiidha. Baay'een isaanii immoo daa'ima isaanii kophaa kan guddisaniidha. Gaafan jalqabe akkas ta'a jedhee miti. Garuu yeroo koo kennee dubartoota kana karaa dhuma nitti agarsiisa. Ani carraa argadheen as ga'e isaan carraa hin arganneedha wajjin jalqabe. Namoota tajaajila tola oltummaa dhaabbata siinqee Women's Development Association kennurraa fayyadamaa ta'an keessaa namoonni rakkoo diinagdee fi hawaasummaan rakkatan isaan tokko. Dubartoonni rakkoolee diinagdee fi xiinsamuu garaa garaaf saaxilamuun gidiramaa turan erga dhaabbata Aaddee Zartuhun hundeessan kanarraa tajaajila tola oltummaa argatanii booda jireenya isaanii fooyya'uu dubbataniiru. Duraan dursinee gaafa haati siinqeedhaa gorsa nuu kennitu gorsa haadha siinqeedhaa san itti dalagannee qusannaarraa kaanee. Waan hin dur hin beekne itti barannee yaadannoo godhannee xiqqoorraa guddootti xiqqishoorraa achi kaayachaadha. Sukkararraa qusannee soogidderraa qusannee xaafiirraa qusannee waan qabnurraa itti hidhannee kunoo carraa hanga kana uummachuu dandeenye jechuudha. Guyyaa 24 leenjii nuu laatte guyyaa 2 jechuudha. Leenjii suni waan baay'ee nu barsiisee jira. Akkaataa itti qusatanii akkaataa itti haala fayyaa keenya eeggannu akkaataa itti barumsa nuu ta'amma baay'een as keessaa barumsa hin baranne dhaabbanni dubartoota siiqqee kuni leenjitanii tuu birrii 10 kusan qofa osoo hin taane dhaabbanni keenya siin gargaaree jennaan hojii uummattanii isa kaleessa deengadda harka abbaa manaa keessan eeggataniirra of dandeessanii hojjetanii akka qusattanii fi deemaatu eeyyama baafadhaa jedhanii eeyyama baafanne. Fayyadamtoota tajaajila tola oltummaa dhaabbata kanaa keessaa tokko kan ta'an Aaddee Badriyaa Mahammad naannoo Somaalee yommuu turanitti ijoollee 4 abbaa malee osoo guddisanii balaa konkolaataa isaan mudateen qaama miidhamtu ta'uu isaaniin dabalata qe'ee waggoota hedduuf irra jiraatan irraa buqqa'oon isaanii gidiraa guddaa akkatti fidee turee dubbatu. Haa ta'u malee leenjii fi maallaqa ka'umsaa dhaabbanni siinqee Women's Development Association isaaniif kenneen jireenya isaanii fooyya'uu dhugaa bahaniiru. Yeroo dhaabichi kun yeroo duraatiif leenjii nuuf kennu leenjii sanillee deemee fudhachuu nama danda'u miti. Adagaa makiinaatiin makiinaan caccabsiteetiin akkanattiin ciisa. Ilmeetiyyaan ergee ilmoontiyya san leenjii san fudhattee dhuftee san booda akka nam tokkootti ka'eetiin akkanaan jira namaa wajjii wal qixxaachuu hin danda'u jee if boodan deebine barbaree mixmixaa bitee. Midhaan raafuu fi qoonxarii fi hawaaja barbaachisu itti ida'a. Aalii ollaa kiyyaa yaamee isaan sannaatuma barbaree qarshii 10 hidhaa hidhachaa guyyaa buusiin dhuftee namaan naa kannaan jiru jee akkasitti buusii san buufachaa nama wajjin as ga'ee jechuudha. Dhaabbanni kun dabalataanis dubartoonni diinagdee fi xiinsamuun of danda'uun ofitti amanamummaa akka argataniif akkasumas abbootii warraa isaanii hojiilee mana keessaa fi alaarratti deeggarsa akka isaaniif taasisaniif yeroo adda addaa leenjii kennuun fooyya'iinsa haala jireenyaa isaaniif gumaacha guddaa taasiseera. Siinqeen dukkana keessaa nu baaftee an duraan nama dura dhaabbadhee dubbachuu danda'u dhugaa siima. Eega jaalladhu nu leenjifteedha kan nama dura dhaabbadhee dubbachuu danda'u. Kanaafu maatii fi jijjiiruun nama hedduun nu keessa ilmaaniifitu akkamitti akka jiraatu. Ilmoon fi maal akka barbaachisu nyaata akkamii akka nyaachuu qabu qusannaa maatii akkam akka ta'u intalti sun waan nu barsiisin qabu kana cufa isirraa barannee fuula keessan duraayyuu dhaabannee dubbachuu tanaa'u tanarraa dandeenyee jechuu barbaada. Tola oltummaan dubartoota gargaaruun abjuu isaanii ganama akka ture kan dubbatan Aaddee Zartuhun hojiin tola oltummaa hojii boqonnaa sammuu isaaniif kenne ta'us himaniiru. Kaayyoo kooti duruma isaa yahuu jedhu abjuu koo ture mul'ata koo ture. Dubartiin yoo gargaaramte bakka yaadde hin geessi. Miidhaan dubartii irra jiru immoo hedduudha himameen dhumu. Kanaaf miidhaa kanallee kan ofirraa dhoowwuu dandeessu yoo isheen qabeenya qabaatteedha.
yoo seen qabeenya horatteedha. Dhaabbanni Siinqee Women's Development Association yeroo ammaa dubartoota 100,000 ol ta'aniif tajaajila gorsaa fi maallaqa ka'umsaa ittiin hojii hojjetan kennuun deeggarsa taasisaa jira.